sini waniet erganu dange sani bari ture bulbul farda badi acalu farda wani farda wa farda so ta chisa warki farda sida hatnida farda sida hatani sida dabalen sore erganu dange sani bari ture bulbule fardi sida dabale sun farda mililikira ta e kuno masura ka esan farda hatame betta edati namicha nami hatuu humnaan qotee bulaarraa fudhate betta ijoollee arsadi promotion ka jedhaman bola sadan tokko jira siisay bulbula waggaa 8 dura sochii hamaa gaggeessaa turan kitaaba isaan barreessan irratti arge bette siidaa dabaleen kun nama galaan farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti oromoon sangaa fardaa isaa maal godha betta guyyaatti yeroo lama dhiiqa beeke naannoo keenyatti farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu garbuu nyaata gorroo jala hidhame namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensi qaba betta akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani gorkisitu taabonni wayiin baay'edhani as birbirsa goroo kanatti nami kun maqaa qaba siidaa dabaleen kun namicha bira qaqqabe fakkaa Minilik bira odeeffannoo Minilik bira waamaatiin taphatu jedhame inni farda isaa miicee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe betta sakaraa dhufe goojiirra mul'atee na dadhabu kana argee nugusni taa'ee argaa ture harkaa fuudhaa jedheen irraa bute betta waametu farda akkasii kun mootiif malee nama teebula akka keetiif hin ta'u isa jedhaniin waa baaran sana jettaa mire jedheeni harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme kanaaf gaafa amma farda kana laalu nanaara betta farda hatame farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofne nama qaaneessiteedha inumaayyuu immoo suura kaanii jimaanii dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan betta fardi abbaa qaba betta war Minilik leellisu fardi khasaati jedhu maal jettaan fardi khasaati inni fardumisaatiin dhufe no inni calqaba harree yaabbatee dhufe gara oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu seenaan morirmi nyaatu betta seenaan okay yaabbi fardaa isatti beekanni amma waa'ee adwaa faana wal qabate warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkeerraa kaasee minni yaa'u motorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deemataan beekama ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa adwaan kabajamu ijoolleen jijjirti farda jalatti qabanii kan deddeemne sangaa farda si jalatti hin qaban yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbattu namoonni siidaan kun kajiganii jedha siidaan kun yoo jig fardi akka fardi ka oromoo fardi kan oromoo akkam tolcha farda akkamitti jigam akkam tolcha kajige yoo inni isaarraa jigsan malee okay gaani walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hindeeffata baay'ee anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle betta waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru bettaami biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa beeki Minilik siif yakkamaa moo oh my god ani inni gaara reeffaa miirammaa ekeraadhanni jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera seenaan immoo dhugaa kan sobaha jedhu kan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheeredhe sobaan si himata nama lubbuudhaan hin jirre annulee irratti kana godheera calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan warri harkaan mallatteessu warri maastersaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfacheessaa jira beektami inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maalin tiniga doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarra kan farda hatu kan farda isaa walumaa galatti yakkamaa beeta mangisti keetti oromoon lolti wanniin isa khasiidaan isa beeta mangistu kan palaasi mootummaa keettaan sun akkamitti ilaaltate maltee fi wanni sun rifadheeran maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama tini na yaadda afuwani maaliif seete
warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun see gale. Dhumirratti saatiin qabnu waan deemuu jirtu faliifachuu jirra. Namootni hedduun hagammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisanas ajajeen Minilik difenni godhu namichi kunini nama Itoophiyaa hooli waraanni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadiin jiru. Kanaaf deebiin kemaa. Qaamni miidhame immoo hoolii revenge jechuu danda'a beektaa. Isaan sirrii miti. An kannaan galle silaa isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyesuusii miti. Namumaa miti. Ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo yakkamtoota yaa amma laal biyya faranjii kanatti gurraachannaa luka dhiqan argiteetta warri adiinam maal beekum abbootii isaanii yakka sana dalaga miti qaroomuun akkasii beeka wallaalummaatti taphataa bar. Odeeffannoo jajjabduu dhaga'ee dhosatante jechuun nama mormatiin ragaa waan qabuuf jechuu qiyya. Haaccaalluu Hundeessaa jiraa maalan jiraa amma immoo ees jirti sirbeer qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Mormati. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaas dhugamuudhaan haaccaallaa wani naayee. Dhugamuudhaan. Dhuga. Garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira. Rakkoon qabu waan qabu hundaaf ka deebii ta'u hedduu jira. Guyyaan itti bahu gaafa bahu. Istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qaban akka bilisiginnaa birrii naan kennin akkamitti quba qabdeen kanan qulqulleeffanna. Haaccaalluu Hundeessaa boonsaa dhumirratti loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beektaa ka booran ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha. Inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda. Wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenyaa miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii utuu tokkummaa Oromoo irratti tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti too hojjetame. Ulfaadhi galatoomii Haaccaalluu Hundeessaa dhumirratti addaan bahuun dura sirba tokko affeerte addaan baana. Sirba Haaccaalluu nu affeer dhageen. Jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanui yaawa irraanfachuuf. Sirba Haaccaalluu Hundeessaa jirraan irraa gallaa Haaccaalluu Hundeessaa artist Oromoo beekamaa maalan ees jirti sirba dhuun dhufuu jira. Haaccaalluu Hundeessaa hoomin rakkaat gamgamaan dhufee waan jira yaayyuu darbatee qabsaa Oromooti artist Oromoo beekamaa bilisiginna irra birri fudhate dhaniin hin fudhannee yaayyuu saniin jedhee waan jira Haaccaalluu qorannee fuulduralleef gaaf inni sirba baas bal'inaa walitti deebinaa waan nu daawwattaniif galata qabdu. Sagantaan keen kun har'a jalqabee keessumaa Oromoo miidiyaa neetwoork irraa gara dhaddacha dubbii jijjiirame jira. Anguyyoo waaroo abba jirmatur ulfaadha. Aji. Guyyoo waaroo anuus asmaanuu si Haaccaalluu Hundeessaa sinin galateeffadha galatoma. Thank you.